jiraan akkuma agartan babbareedee mataa ofii muratee areeda ofii muratee waan hundumaatiin babbareedee gara mana fayyoo dhufe. Sabboontuu illee gara Wallaggaa deemaa jettee viidiyoo isin hojjettee jirti. Gara Wallaggaa deemaa jira jettee innis immoo fayyoon ati Wallaggaa deemtetti namni naan jennaan sitti himee sitti daawwalee jettee kan lamaan isaaniiyyuu tokko tokkoon adda isiniif baasa. Tokkoffaa sagalee jiraa irratti beektu jedhee yaada. Jiraan eessa akka ture sagalee jiraa ageessanii jirtu sagalee isaa. Sabboontuun immoo inni sobde viidiyoo isheerraa keessatti maal nu sobde beektu Wallaggaa deemaa jira jette. Sabboontuun ergi Wallaggaa deemte har'aan guyyaa sadaffaa ishee moo arfaffaa isheetti dhugaa rabbiin itti hima. Waan hiriyyummaa qileenaa seenaa achuma xaxxee hiriyaa abbaa baafattu haqixee abaafattu hiriyoota ishee faana haqixee silaas namni Itoophiyaa galee hiriyyummaan isaa adda citaan beekan dhugaa rabbiin qileenaa mataa dhaabbattu amma isinitti hima. Har'a Wallaggaa deemaa jira jettee gara lafa barii viidiyoo wayii tokko gadhiifte. Wallaggaan deemte har'a miti guyyaa 4 moo 3dha. Dhugaa rabbiin isinitti hima aan tokko tokko gadi yaasa bukoo isaanii. Fayyoon immoo jiraatiin kaleessa eessa jirtaa jennaan bakka hojiin jiraa jee. Dhugumatti eeyyama guyyaa tokko lama yoo wanti ta'ee deebi'uu danda'a. Ta'us immoo jiraanii akkaataan itti babbareeda gartanitti. Lammaffaa immoo qofaan qabe lamaan isaanii. Sabboontus qofaan qabe jiraas qofaan qabe. Mee sagalee sana dhaggeeffadha lama sabboontu qofaan na qabuun oolu qorna dha'uun oolu jette. Qorna dha'u eeshi sabboontuu qorra dha'e jiraammoo maaltu dha'e. Qofaan maa fayyoon qabiin eeshi. Akkamittiin isaan lamaaniin bichaa qabeeshi ergi Wallaggaa wal faayaan deeme ergi ta'e ergi jiraan Finfinnee keessa jira ta'e akkamittiin wanti ta'e akkamittiin qofaan lamaan isaanii qabe sabboontuu fi jira akkamitti qabe dhugaa rabbiin jedha. Mee sagalee sabboontuu fi sagalee jira dhaggeeffadha. Isin sirriitti adda baasa dhaggeeffadha sagalee sana isheen suni sabboontuun qorra dha'eette. Inni kun immoo iddoo wanti ta'e ruyyuun qabu iddoon deeme ruyyuun qabu hojii korran jira biddeen korana cangii ufatti kanaafis hojii kiyya hojjetachuu jira jee. Okay. Jarri kun lamaan qofaan akkamitti isaan qabere jira ergi Wallaggaan deemni ta'e ergi sabboontuu faana Wallaggaan deemni ta'e akkamittiin qofaan jiraa qabe. Lammaffaa immoo jiraan maaliif yeroo sabboontuu Wallaggaa deemtu fuulli isaa akkatti babbareede as ba'e maal ta'uuf bareede jiraan maaliif areeda murate maaliif rifeensa dhugaa rabbiin maaliif akkatti babbareede jira. Mee shurraabii manni uffatu manni uffate ilaalame. Dhugaa rabbi akkaataa inni itti zanaafataa akka warra hindiitti fuulduraan balee akkas bareedee beeka fayyoo biratti akkas bareedee beeku. Innaa qofaan immoo lamaan isaanii qabate bakka tokkotti maaliif isaan qabe. Mucaa koo makiinaa bita je'een mucaa koo sapiraayizii go'a je'een markaatoo moo eessan bule jetti bakka siree birrii bajaan hin bulee eenyu wajjin bulte. Bakkuma siricha bakka siree hin fakkaatu bakkuma isheen qabateetu suniyyuu bakkuma siree hin fakkaatu dhugaa rabbi siree sabboontuun qabate siree sabboontuun qabatte gartanii hin barbaadu hiriyyummaa ishee dhugaa rabbi itti barbaadu bakka galte durna bira maaliif guyyaa meeqa sabboontuu jee waa hedduu sagalee itti qabee dhaggeeffatte caljettee waan ta'eef na aarsiteetti. Innaa siree isheen qabatte immoo agartanii siree isheen qabatte eenyu argi birrii bajaan qabbee isa shaanxaa naa guureef immoo birrii 100 lamaa kana birrii 700 kaffaltee jiru bakka siree sanaatti. Eenyu wajjin bultanii eenyu faana bulte. Fayyoon keessanii akkasumaan firiizii ishee firattee eessa jirta akkam taate akkas taate jiraan bakka jiru iyyuu hin beektu fayyoomtiyyuu. Fayyoon kutaa 12 baratte warri jettani fayyooti kutaa 12 barate manna warra bu'uura baratee biyya Arabaa jiru kana wayya dhugaa rabbi tokko jedhaa qabba. Maaliif jiraan kaleessumaan Finfinnee keessa hojii bakka hojiin jiranii dhuguma seete viidiyoo gammaddee deebite. Ani maasiliin jee kaleessa borummoon boossii isiniin hin jenne. Borummoo jiraan haa ofu malee amma bo'aa isin ufti isin jenne kunoo jiraan kabajaan ishee biraa baheere ifatee arrabsee biraa bahe. Maaliif jiraan waan bakka jireenya jiraaf taatee jirti. Isinii galee babbareedee akkasitti shaasharran baafiraa jedhee dhugaa rabbi akka biyya soddaa garuu beeksisu akkasumatti amma jiraan mee akkasumatti ilaala. Akhlaaqa aabiisaa dubbii afaansaa akkamitti akka inni jijjiiramee ittumayyuu gurraachee akka inni nyaara isaa akkana go'ee fayyootti deebisu agartanii. Kana jechuun maaliif jireenya qabaa jechuudha. Jireenya sirriitti qabaa jechuudha. Isinii galee
Kanaafi kan inni fayyootiin akkanatti fadha. Ka isaanii lamaanis itti himee jira. Maaliif hin shaawwadamnu nuti fayyoo maa shaawwadan malee jiraaf sabboontu abadan nu shaawwadan. Ana keessaa fuudhan na shaawwadan abbaa shaawwadan garuu deemanii shaawwaduu danda'u malee anaan na shaawwadan dhugaa rabbi jechuun amma jiraan akka yaada isaatti akka sabboontu fuudhee wallaggaan deeme. Isheen immoo maal jette ila akka har'a jiraan asuuf beektii miire akka viidiyoo fayyoo ilaalti bara viidiyoo fayyoo agartee akka jiraan of agarteetu. Ani har'a wallaggaa deemaa jira. Maqaa mucaa kootti makiinaa bita je'eeni sabpiraayizii go'a je'een mucaa koo birriin bakka bunaa eessootti maal jette achitti qabamee obboleessi koo birrii akkasitti habee qo'eetu otoo achi deemtu makiinaa bitaa deemtamoo seecha akkam. Manaan galli yoo sabboontu kun viidiyoon ishee isinii galee makiinaa bitee mucaa koo sabpiraayizii godha jedheeni birriin akkasitti na jalaa qaba. Ugaasheeti bakka birriin waggaa 8 taa'ee qabame jette isa ugaasheeti. Dhugaa rabbi namoonni viidiyoo sabboontu dhaggeeffatanii maallaqa waggaa 7-8 maallaqni keessan baankii jiru isin ganaa mataa miila lukaan mataa dhaabbattan isin dhugaa rabbi ganaa siqaayee gartanii isinii kennan isa ugaasheeti. Bakka sanatti dhugaa dubbatte dhugaatti inni ganaa waan hundaa nama gaafatanii namaa kennu dafanii namaan kennanii anillee nama asii galee rakkate argira garuu sii kennu ganaa waan adda addaa si gaafatu piroosesii hundaa akka sabboontu sirriitti garuu har'a wallaggaa deeme maaltu fide. Lammaffaa immoo mucaa umriin isaa waggaa 13 moo 12 makiinaa bittee makiina maqaa isaatti bittee maanjaa fi qaadii akkamitti baha mucaa waggaa 12tti akka maanjaa fi qaadii maal baasti moo maquma isaatti bituuf maal sini beekaani bachi makiinaa bita je'eeni achitti karaatti qabamee obboleessi koo achitti birrii maal makiinaa bitaa deema namni makiinaa finfinneetti bittee fuutee eegdu okay sadantaa isheeti inni nu ilaallatu garuu maaliif sobdee har'a wallaggaa deemaa jira itti sabboontu atara deemte wallaggaa maa sobde sabboontu atara deemte wallaggaa. Har'a deemtee wallaggaa ergi deemte ta'a guyyaa 4 miti guyyaa 4 oli ergi wallaggaa deemte guyyaa 4 oli sabboontu maanu sobda guyyaa 4 fittee har'a immoo atis finyaan cufama jiraanis finyaan cufama qofa ati qorra dheedha jiraan immoo waan ta'e hin himatu qorra maaltu jira amma Itoophiyaa birraa jira fi keessa wal ungattanii qorra nu dhayettanii jira fayyoo maa jiraatti sitti teessi yuqay iraachisi fayyoo maal taate fayyoon qabdu fayyoo iraachisi wala iraachisi siteen taa'ee sitti dabarfata qofa dhugaa rabbi iraachisi inna fayyoon dhugumatti baay'ee shaawwadamtee jirti maaliif jira yeroo hedduu deddeebi'ee ishee hifatee akka malee ishee hifatee bakka anjiraa miree kabajaa irraa fuudhee deebi'a. Kan ammoo kan go'e fayyoodha. Namni akka kabajaa irraa fuudhu kan go'e fayyoodha. Isinii galee maaliif fayyoollee isin baay'ee sodaattu fayyoo kanaan garuu likkii isinitti akkuma sabboontuuf jiraan likkii isinitti badii fayyoollee isinitti maal jechuudha. Maaliif akka kabajaa abduu kan of godhe fayyoodha. Akka jiraan kabajaa irraa fuudhu kan godhe ofuma ishee mataa isheeti jechuudha. Maaliif jiraan akkaataa kamitti ishee jiraachisaa ture ishee koorsisee bashannansiisaa ture hundi keessan hin beektu. Garuu dhugaa namaa kan namni duraan hojjechaa ture seenaa namaa owwaaltanii kan amma agartanii dhiyyina an dhugaa rabbi isinitti namoonni baay'een amma jiraa kana maal jedhan fuuluma isaa biina sodaadhaan nama jibbisiisaa bineensa fakkaata maali fakkaata goota na ukkoo dhugaa rabbi mataa dhiira na ukkoo jira dhugaa rabbi isin oromoo kutaa akka keessa dhiirra masaaf masa idoo geessu hin jirtu mataa dhiiraati bar dhugaa rabbi dhiirri yoo akkanatti kostar jeesitti naasafne dhiira akka dubartii si jaallattu naasaftu feetaare kostar jeesitti taasisa dhiira jechuudha akka jiraati bakka maanne dhiira maaf jedhamee maqaansa bakka dhiira kostar jee haasoo bakka akka jiraati. Isin iruma dhiira akka chaayinaa feetaniire dhugaa rabbi ndawuma dhiira akka jiraa hin jiru Itoophiyaa keessa yoo sa'idoo taate malee bakka himaa hin jirani an dhuguma rabbi isinitti yoo dhugaa walitti himte jechuudha maaliif koominti tokko jira nama fakkaatu namichi bakka sadaadhaa kan jedhee fayyoo barreessa jira dhiirri adiin hin taatu dhugaa rabbi mataa dhiiraa jechuudha akka jiraa kanaati. Dubartiin immoo yoo abbaan manaa ishee kostorree isheetti waan tokko keessaafuu yeroo hundaa osoo hin taane yeroo wallala yeroo nyaara isaa sodaatti dhiira akkasii dhiira gurraacha akkasii bakka hin sodaatti dubartiin siigalee dhiirri qixxee kee yoo diimate maasii fayyada faayidaa maasii qaba innaa kan akkuma akkasiin of akeekkachiisaniif isinitti maaliif baay'een keessan fayyoo deeggarra jettanii waan hin taane gad alba'uu barbaadan yoo isinitti himee darbuuf fayyoo illee borga nama ukkeessin irraa kaafti. Nama abbaa manaa ishee bifa isaa fi haasoo isaa fi aabii isaatiin qeequ yeroo baay'ee deddeebite isinitti himtee jirti.
maaliif akka inni goota jaalalaa ta'e beekti waan ta'eef jechuudha. Kanaaf akka irraa of qusattan xiqqoo arraba isaarraa xiqqoo of qusadhaame. Fayyoon bakka kamitti kabajaaf irraa buustire ilmoo ergi qabaatte intala guddoo kan qabaatte jiraan akkas akkasii ani intala qabaa akkas akkasitti na fuuta eeyyan an durbummaan qabu mucaayyuun hin qaba akkas akkasitti maaf jettee jiraatti ifa baastee himin gaafa walitti heeruman har'a immoo salphinni ishee kanaafi ka jiraan mataa gadi qabachiise ka jiraan hifatee manaa ba'u ka jiraan darbatee manaa ba'u ka jiraan akka barbaade dubbatu ka jiraan yoo fedhe iddoo fi embula yoo fedhe dhadhiisa ka jiraan jedhu sababiiuma mucittii kanaatii jechuudha. Isin galee garuu osoo waan dhugaa jirutti dubbattee itti heerumteetti ta'e rakkoon takka hin jiru jechuudha. Yoo ta'e ishee fuudha yoo isa immoo hin isa sun darbe ookee haadha ijoollee lamaayyuu taatee jirti. Amma rakkoon isaanii maaliree sabboontuun jiraa irraa fudhachuutu rakkoo guddaa ta'e. Waa'ee sabboontuun jiraa fudhachuu kanaa immoo hin daddarbiina dubbii jee yeroo baay'ee sin gorsa. Yeroo baay'ee sin gorsee dadhabe diddanii. Har'aale sabboontuu jalatti hattuu jaarsa namaa hattuu eenyu warri wallaggaa ofii gadha jaarsa keessatti irraa fudhatti. Maa akkas taatan garuu. Amma too sabboontuun dubbii jiru tokko lamaan gadi isinitti himtee mataatii gadi cabdee warra akkas taatan kun dhugaa rabbi isinitti hima. Maaliif ati gara eenyuutiin naan jechuu dandeessan ati gara fayyoo moo gara sabboontuu moo gara jiraa moo gara eenyu jechuu dandeessan gara nama tokko ibiti garuu dhugaa isaanii sinii babbaasaa jira malee dhugaa isaanii sinitti malee gara nama tokko ibiti jira obboleessa kiyyaa fayyoo obboleetti kiyyaa sabboontuu obboleetti kiyyaa sadan isaanii gidduutti wanti nagahu hin jiru garuu osoo wanti kun dhugumatti jiraan akkaataa kamiin sabboontuu fuudhee sabboontuun akkaataa kamiin jiraa jaalattee icciitiin kun hundi gadi isinii babba'ee hundi keessan warri viidiyoo hojjettanillee warri koomentii barreessitanillee mataatiin lafa ilaaltanii an dhugaa rabbii isiniin jedha. Waan kana immoo hin turan bula malee aga'uuf teessani affaruuf teessani. Kanaaf barkaani yeroo hunda of qaba warri koomentii na ittoo jaarsan maatti warri wallaggaa eeggadhaa minaa beekaa yoo ati jaarsa kee eegganne dibbiin goote irraa fudhattu dhugaa rabbii. Abbaan feetee yoo ati jaarsa kee eegganne yoo ati jaarsa kee akka barbaadde goote niiftiidha hin fudhaani mataan kun dhugaa rabbii. Abbaan fedhe fudhata jaarsa kee amma fayyoon jaarsa ishee otoo mucaa qabdu oksitee jaarsa ishee aarsitee manaa baastee dubartiin narraa fudhatte jettee ol utaaluun hin barbaachisu. Abedan hin barbaachisu. Dhugaa rabbii isinitti hima hin barbaachisu. Fuudhee baga itti cabse. Bakka maanni. Ndee isheen dura ilmoo qabdii miree baga fuudhee rakkoo tokko hin jiru. Garuu maaliif dhugaa walitti himnee jiraan immoo maaliif akkamitti ishee irratti fuudhee maal aarii kamii osuma fuudhuu baateeyyuu aarii kamiif gara sabboontuu dhaqee rakkoon maali jettanii yaaduu qabdanii xiinxaluu qabdanii inni akkasii. Fayyoo rabbi walitti isin araarsu siif jaa rabbi walitti isin haa urgeessu mi'aan keessaniif bishaan keessa rabbi tokko haa godhu gorora keessaniif damma walitti isin haa godhu eebba isin eebbiseera sabboontu gidduu isaaniitti bahi sabboontu hin baataare sabboontu ishiin jettu hin baatu ani keessa hin jiru ishiin jettu